Jilli naannoo giddu galeessa Itoophiyaa irraa dhufee hojii regularization lafaa magaalaa Adaamaa daawwachuun muuxannoo qooddate. Bulchiisni magaalaa Adaamaa regularization lafaa Shinshaanoo qabiyyee durii dambii duraa kanneen jedhaman akka magaalichaatti labsamee furachuun kutaalee magaalaa fi aanota magaalichaa hunda keessatti hojiirra oolchaa jira. Hojii gaarii magaalaan Adaamaa gama kaadaastara bulchiinsa lafaatiin jiru hooggantoonni fi ogeeyyiin naannolee adda addaa fi magaalota adda addaa irraa yeroo garagaraatti gara magaalaa Adaamaa dhufuun muuxannoo hojii furachaa turuun ni beekama. Guyyaa kanas jilli hooggantoota fi ogeessota naannoo giddu galeessa Itoophiyaa magaalaa Hosaanaa fi Hadiyaa irraa dhufan daawwannaa hojii regularization lafaa daandii keessa aanaa Torbanoboo, aanaa Malkaa Adaamaa, aanaa Dhakaadii akkasumas giddugala Birtuu kenna tajaajila iddoo tokko Gaaddisa Odaa daawwachuun muuxannoo qooddatan. Itti aanaan itti gaafatamaa waajjira lafaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Taliilaa Qumbii akka jedhanitti hojii regularization akka magaalichaatti hojjetameen kutaalee magaalaa 6 fi aanaalee 14 keessatti cittuu lafaa 10,165 guutumatti kan xumurame ta'uu himanii hojiin kun pilaanii magaalichaa kabachiisuu rakkoo bulchiinsa gaarii waggoota dheeraaf ture kan furee fi galii magaalichaa kan dabale ta'uu himan. Hojii regularization akka magaalaa keenyatti bara kana gaggeessine magaalota naannoo Oromiyaatti waamamni ta'anii gara magaalota 23 fi tanaan dura muuxannoo dabarsaa fi turre amma naannolee birootirraallee nu biratti argamanii muuxannoo kana fudhachaa jiru. Akka magaalaa keenyatti kutaa magaalaa 6 aanaa 14 irratti cittuu lafaa 10,165 irratti hojii regularization keenya xumurree sa'aatii kana hojii wal jalaa siiqinsaa xumurree kaartaa isaanii harkaan gahaa kaartaa isaanii kanas immoo gara digitaalaayizeeshiniitti jijjiirree gara xumuraatitti kan jirruu fi hojii kanarraayis tokko pilaanii magaalaa kabachiisudha, 2 rakkoo bulchiinsa gaarii waggaa dheeraadhaaf magaalaa kana keessatti rakkoo ta'aa ture innis ni hiikkatee sadaffaa irratti gaafa rakkoo bulchiinsa gaarii hiiknu pilaanii magaalaa keenya siiqsifnu mirkaneessinu carraa kanaan galii magaalaa keenyattis gara miliyoona 610tti kan arganne ta'uu isaati jechuudha. Hojii kaadaastara lafaa guutumatti ammayyeessuuf ammas xiyyeeffannoo guddaan kan hojjetaman ta'us ni dubbatu obbo Taliilaan. Hojiin dhimma kaadaastaraatiin wal qabatee akka magaalaa keenyatti hojii kaadaastaraa guutumaan guututti xumurree sa'aatii kana hojii kenna tajaajilaan booda kennaa kan jiru ta'uu isaati. Innis hojii waajjira lafaa guutumaan guututti hojii tajaajila toorarraa yookaan ilaandiitiin kan kennaa jirruu fi guutumaan guututti keessaa illee baanee hojjechuu baanne hojiin teekinooloojii suutaan adaan dagaagaa jira. Kanaaf akka biyyaatittis muuxannoo gaarii hojii gaarii karaa ilaandiitiin galmeessaa kan jiru ta'uu isaati. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee jila naannoo jiddu galeessa Itoophiyaa irraa dhufaniif ergaa dabarsaniin sirna bulchiinsa lafaa ammayyeessuuf akka magaalichaatti hojiitti seenameen qabiyyee lafaa dambii duraa fi booda adda baasuuf sirni kaadaastara lafaa hojiirra kan oolfame ta'uu dubbatan. Gama biraatiin seera alummaa lafaa wal qabatu hambisuuf immoo sirni regularization hojiirra oolee milkaa'ina gurguddoo argamsiisee jiras jedhan. መሬትን በሲስተም በመረጃ በካዳስተር ሲስተም መዝግበን እንያዝ ወደ ካዳስተር እናስገባ ህጋዊ የሆኑ መብት የተፈጠረላቸው ቦታዎችን በሙሉ መዝግበን ወደ በካዳስተር ሲስተም እንያዝ የሚል ነበር። ይሄ በጣም መጥፎ ውሳኔ ነው። hirmaattonni daawwannaa irratti argaman tokkos gama isaaniitiin muuxannoo gaarii gama sirna bulchiinsa lafaatiin jiru kana irraa muuxannoo argannetti gara magaalaa isaaniitti fudhatanii hojiirra oolchuuf kutannoo qabaachuus kaasan. ዛሬ ያው አዳማ ላይ የልምድ ልውውጥ ምርጥ ተሞክሮ ለመቀመር ነው የመጣ ነው። ያው እንዳለ በከተማ አስተዳደሩ እየተገበሩ ያሉ ስራዎች ላይ ምን ላይ ነው ያሉት ከማዘመን ጋር ተያይዞ ከመሬት አሰራር ጋር ተያይዞ እየተገበረ ያለ ስራ ሰፊ ስራዎች አሉ። እነዛ ልምድ ተሞክሮዎች ቀመረን ወደኛ ምናሰፋበት ሁኔታ ወደዛ ተግባር ለመግባት እንዲያመቸን ለዛ ነው እዚህ ዛሬ የተገኘ ነው። ከተማ ማዘመንም አይተናል፣ የኮሪደር ልማትንም አይተናል። በአጠቃላይ በዛሬው ዕለት እኔ የከተማ ካንቲባም ያደረገው አስተዋጽኦ በየደረጃ ያለው አመራር ያደረገው አስተዋጽኦ ማህበረሰቡ ያደረገው አስተዋጽኦ የሚዲያ አካላት ያደረገው አስተዋጽኦ በጣም ከፍ ያለ ምስጋና አለኝ።